Kabajamtoota hordoftoota miidiyaa kanaa baga nagaan dhuftan. Har'a immoo piraaktiisiidhaan akkamitti saayitii tokko develop akka itti goonu ni ilaalla jechuudha. Innis jalqaba irratti weebsaayitii tokko develop gochuudhaaf kan nu barbaachisu maalidha? Fakkeenyaaf Notepad++ fi wantoota garaagaraa fayyadamuudhaan develop gochuu dandeenya. Har'a garuu kanaan isinitti agarsiisu Notepad++dhaan akkamitti weebsaayitii develop akka goonu piraaktiisiidhaan ni ilaalla jechuudha. Walumaan hanga dhumaa haa turru isiniin jedha. Jalqaba irratti Notepad++ keenya yeroo bannu haala kanaan banuu dandeenya jechuudha. Akkam argaa jirtan kana Notepad++ keenya yeroo bannu kana fakkaata. Asirratti jalqaba headingii banna jechuudha. Headingii irratti HTML faayilii keenya ni banna. Heading sekshinii keessatti taayitiliin jira. Fakkeenyaaf taayitil taayitilii isaanii kenninaaf jechuudha. Weebsaayitiin keenya taayitiliin isaa maal akka ta'u fakkeenyaaf school saayitii yoon jedhe fakkeenyaaf asitti immoo close taagii fayyadamna jechuudha. Akkam argaa jirtan kana haala kanaan eegan cufee booda paartii tokko fixeera jechuudha. Paartii itti aanutti taruudhaaf boodii ka jedhu bira dhaquun qaba jechuudha. Boodii as biratti banuun nurra jiraata. Boodii keenya sumatti wantoota garaagaraatiin barreessuu hin dandeenya yookaan immoo cascading style sheetii fayyadamnee babbareechuu hin dandeenya. Garuu amma fakkeenyaaf foonti saayizii boodiin kun ittiin barraa'u haa barreessinu. Foonti saayiziin isaa fakkeenyaaf 5 yoo barreessuu barbaade fakkeenyaaf foonti saayiziin isaa 5 akka ta'u yoo barbaade haala kanaan barreessuu nan danda'a jechuudha. Boodii keenya banneerraa akkam arginu kana keessatti boodii keessatti waa baay'ee barreessuu dandeenya. Amma garuu student registration formidha waan ta'eef formiin kun maalidha jechuudha. Formii barataa galmeessuu jalqaba irratti taagiin kun amma kan barraa'e kun booldii gochuudhaaf kan nu gargaaru jechuudha. As biratti ID bakka itti galchu uummachuu waan barbaade haala kanaan nan kaa'a jechuudha. Then booldii sana nan cufa. Haala kanaan eegan cufee booda maal gochuun qaba? ID irratti kan galu data typein isaa maali? Gosa kam galchuu barbaada bakka kanatti? Maal galchuu barbaada kan jedhu as biratti itti hima jechuudha. Input type jennaan jechuudha isa kana. Saayiziin isaa immoo meeqa akka ta'u barbaada? Saayizii jechuun karakter leengizii isaa jechuudha. Karakterii meeqa akka inni qabatu yoo barbaade as biratti saayiz galchuun narra jiraata. Fakkeenyaaf karakterii 10 yookaan immoo lakkoofsa 10tti akka galchuu barbaade haala kanaan kaa'uu danda'a jechuudha. Then as biratti kanan baneen jira input type biratti isa sannan cufa jechuudha. Gadi akkanaa bu'uu yoon barbaade BR jedhaan jechuudha. BR block gochuudha jechuudha. Laayinii kana line break gochuu yoon barbaade line break yoon fayyadamuu barbaade bakka kanatti BR jennee haala kanaan galchuun nurra jiraata jechuudha. Itti aansee ka galchuun nu barbaachisu maalidha yoo jenne jenderii haa galchu. Fakkeenyaaf namni tokko maqaa ID galchinee maqaa galchinee jenderii galchina waan ta'eef ammallee akkuma reefuu BR dhaan jalqaba. Input typein isaa maal ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf meelii fi fiimeelii kana select kan ta'u yoo ta'e maal gochuun nurra jiraata? Input typein isaa raadiyoo ta'uu qaba jechuudha. Raadiyoo ta'uu qaba. Raadiyoo batan. Name illee galchee jenderii illee galchee waan hunda galmeessinee booda maal gochuun nurra jiraata? Save batanii bakka kana galchuun nurra jiraata. Save yookaan immoo delete yookaan search kan godhu batanii wayii galchuun nurra jiraata jechuudha. Isa san galchuudhaaf jalqaba open bracket yookaan immoo angle bracket keenya ni banna. Input type keenya as biratti ni galchina jechuudha. Input type which is equals to submit jechuun kun immoo maalidha? Waan amma armaan olitti barreessine kana gara database submit godha waan ta'eef submit jennaan jechuudha. Haala kanaan eega barreessinee booda maal gochuun nurra jiraata? Kan amma armaan olitti banaa dhufne kana fakkeenyaaf kan amma olitti cufame kami headingii fi taayitilii qofa body fi HTML hin cufamne. Kanaafuu body irraa jalqabna jechuudha. Kan cufnu jalqaba close tag jedhama inni kun akka kana kan fayyadamnu yookaan immoo angle bracket qabannee booda slash fayyadamne taanaan close tag ta'uu isaati jechuudha. Body cufna jechuudha dura. Body taansinee maal cufna? Ittaan sudaan boodii ittaan sinii maal cufna jechuudha. HTML gubbaa irra akka banametti jira waan ta'eef
isa sana cufuun nurra jiraata jechuudha. Akka margaa artan kanatti waan kana barreessinee jirra yookaan websaayitii simple websaayitii ta'e tokko develop goonee jirra. Then save goona. Save goonee booda cufnee ilaallu websaayitiin keenya maal akka fakkaatu yookaan immoo websaayitiin hojjennu maal akka inni fakkaatu ilaallu. Fakkeenyaaf websaayitiin keenya school jennee save goone kun as bira jira. Yeroo bannu browseriidhaan haala kanaan nu banuu danda'a jechuudha.